Wal fuudhuu danda'u. Ol fuudhee bu'atte naga sana. Ol buute. Eessa dammana miti? Inni nama jedhama. Umar. Mushuraa akkasii seera. Seera. Inni jidduu seensisaa isa. ጫፍ ላይ ውጣ ብሮ ዶካ ጀላባይ ካት Bosonatti hin baaka asfaaltii hin baana kottaa. Goraa kaasana jecha. Achi ture sila. Karaa bosona gortanii qaba. Asikunillee keessa oolu durriyyee. Manguddolleen keessa oolanii manguddolleen gatinaa ishee. Maalin Ante meeqan bitattan amma kana? Meeqan bitattani? Hoo malee hoo yaahoo lakka aadaa biyya kana aadaa biyya yaahoon ka Gondareeti. Baarraa dubbadha qaama isaa irraa namni hin taphattan hin beektan isin abboo maal? Namni waa weedduun hin qabu. Yaahoo. Aswai. Bakka ammas mannuu dhaabaa bakka sanarratti miidhaa sanarratti. Naas mar. Ay bareeda rakkoon qabu. Amma akkam goota warri gaaddisa dhaabata warri kanaan dhaabata hundinuu zara dachaa. Aduraa gora aduraa gora. Gora achi garas gora hundinuu dachaa warri kanaan jirta hundinuu aduraa. Dhagaa akka. Gaaddisa. Ammaan hin seenaa gaara. ጀምረሃል? አይ Okay. Dhigaa. Ah. Da. Maal qabdime? Urgoo qabde ko maayii gamata ta'uusan. Dhadhaa. Karameellaa. Urgoon bakka itti harkaa dhaqee balaalee deemu. Adurraan goota kenna goota hin jenne. Sika sika mee sinarra mee duubatti narra sika. Sika maa dhuganii miti kana warra. Abiit abiit maal agaraan. Duubatti lallaafaa. Duubatti siqaa. Ijoollee masuma Hin ba'u. Jalaan balleessinaa. Mata jarana maal? Kaameeraamanii heddummata. Itti gadi buusi. Waaw. Waaw. Enggak kami so. Yes. Dhadhaa dhadhaa keessa jira. Amma jira. Kami kan ada. Harka kee jala godhu. Amma Raggannayitee Aanaan sirra jigu. harkaajim gootee Mee Asuba mi asuba. Quban qabanii qubanii dhufanii hundu. Makasih mi. Qubanii dhufanii hundu. Warna na dide na walitti fuudhee. Kanneen maange. Alaas quba amma nama hundaa qoo tartiiba jedhani. Namni aduu. Bismillahirrahmanirrahim. Tolchaasaa. Ummata Islaamaa baga gaa'ila guyyaa irraatiin Rabbiin isin ga'e. Ati marri isa gabaaballee dheerallee bismillaahi gurbaa fuudhaar simara Rabbi haa taasisu. Simara Rabbi haa taasisu. Amiin. Teessan bismillahirrahmanirrahim guutamtuu haa taatu. Gaa'illi kun immoo addaan hin arginu. Gaa'ila wal waamee Obe abbooti nama asii. Rabbiin isin haa taasisu. Eba boca, garas kisa. Shabaaba wal jaalatu Rabbiin isin haa taasisu. Shabaaba waa maraanuu bismillaahi sadarkaan ol fuudhamu Rabbiin isin haa taasisu. Bismillaahi biyya keenya biyya nagaa Rabbiin nu haa taasisu. Biyya jaalalaa Rabbiin nu haa taasisu. Jaalala ofiitiin Rabbiin nu haa shallamu. Marri gurbaa shallamamaa Rabbi si haa taasisu. Muraada keessanii olitti Rabbiin isin haa taasisu. Kan shawaa dhufellee kan baadiyyaa jirullee kan biyya Arusii kana keessatti aanaa jajuu kana keessatti wal geette bismillaahi wal geettii rahmataa Rabbiin isin haa taasisu. Ijoollee wal jaallatu Rabbi isin haa taasisu. Shabaaba wal jaallatu Rabbi isin haa taasisu. Qeerroo wal yaadu bismillaahi qeerransa Rabbi isin haa taasisu. Maa qeerransa leencaa Rabbi isin haa taasisu. Jaalala keessa Rabbiin oli haa fuudhu. Jaalala qeerroo kana bismillaahi jaalatama Rabbi isin haa taasisu. Guyyaan har'aa guyyaa gaa'ilaa guyyaa barakaa Rabbi haa taasisu. Hamileen har'aa tun immoo hamilee bashannanamtu jaalatamtu nama biratti jaalatamte Rabbiin biratti jaalatamtu Rabbiin haa taasisu. Umuriin keessan amaan haa ta'u. Ijoolleen immoo amma qeerroo kun warri amma shabaaba ta'eetiin amma kun gaa'ila kanarra ga'e bismillaahi tabarakaa Rabbi haa taasisu. Mucaa mucatti umuriin haa tolu. Allahumma salli. Ora bula. Ora bula. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi nagaan nu hojjete nagaan nu galchi. Amiin. Akkasii Oromoo qulqulluu. Rabbi nagaan nu galchi. Bismillahirrahmanirrahim. Hamilee kana hamilee jettuu Rabbi taasisu. Argitanii hamilee tana jettuu taasisi. Amma eegasiin deebi'ee tinin argitanii tana jettuu taasisi. Dhaabte barakaa itti godhi. Amiin jenne Rabbi akkanaayyuu. Salaamu alaikum. Illee dhaamsa hin qabaa, dhaamsa hin qabu, hin butinaa, buttaan bu'aa hin qabu, kan isin qabu. Kanaaf illee obboleessa Muttaarii Haabbishachi jedhama. Hangafni anaa Rabbi isin haa dheeressu. Jaaltonni illee haasaa namni tokko. Haasaa waan wanti. Jaaltota miti. Amma jaarsa beesu. Inni mana yaada bareeda kan isin. Dargaggeessa as jiru kun mara keessa. Alatti hin butina. Ammallee feestaal wajjin hin galinaa. Jaarsi himaatti jaarsi gadi qabee isin yaa fuudhu. Amma isin warri manguddoo waan nu gootan. Gabbaara jaan kana agartanii xiqqoo isa. Ragaa nurraa godha. Humna keenyatti galchamuu. Intalti haftami manatti hafuu itti ijoollee intalti eessa manatti haftuu itti akka manatti nafu feestaala kana Rabbiin isin hin ajajini Rabbi isin irraa haa daangessu. Egaa ammoo jaalallee jettanii jaalallee wajjin daaraan ta'ina. Jaalallee keessa homaa bu'aan akkanatti sirnaan. Gosti itti bahee, dhalti itti bahee, aanan itti bahee, firri itti bahee, akkatti galaniin tolatu hikmaa qabdi. Ilma hikmaa namaa deessi, ilma hikmaa intala hikmaa deessi, ilma barakaa deessi. Bismillaahi, ilmaan barakaa sana ilmi hikmaa iddoo jaraatitti haa argamu. Aamin jedha. Ilmi hikmaa simararraan haa argamu. Ilmi barakaa rabbi simararraan haa argamsiisu. Waa'ee buttaa, waa'ee gabbaraa immoo akka biyya keenyatti gabbara kana shari'aan islaamaa kittiin godhatan malee hin jaalatu dhugaa rabbi yoo ka dubbannu taate. Birrii waan qabu san qotaa ofii nullee kana jaalata. Kanarratti waliigaltee keenya rabbiin nurraa haa taqabbalu. Ati marri yaada kanarra jiraadhu jechaa barbaanna ijoollee haa tursiisu. Viidiyoo magaalarraa fidanii baadiyyaatti akkanatti argisiisuun kun waan dura abboonni keenya haawwanni keenya hin argin rabbiin nu argisiise. Amma kun asii ga'ee hamma Suudii Arabiyaatiitti hamma biyya biraatti Ameerikaatti asii deemuu danda'ama. Kana waan ta'eef kuni jaalala ajaa'ibaati. Waan kana taru rabbiin nu haa dabalu. Mee amiin jedha. Waan kana taru rabbiin nu haa dabalu. Waan kana taru rabbiin nu haa dabalu. Duraan fagoo deemaniitiin fuudhanii amma bismillah shari'aan islaamallee intala obboleessa abbaa fuudhuun hin fakkada. Sanii miti amma ollama ollarraa fuudha. Kolooba Hasan Saba Moddollee Hasan Saba ka jedhamu hin jiru waan fuudhu shari'aa islaamatu geessa haala shari'aatiin. Akkanaan waliin jaalallee jaansan jalaadha. Jaalalleen bu'aan qabu jaalala jechuun kan rabbi jaalatee ani amma haasawaa Jaalattanillee ergadhaa jedha. Haasawaa asumatti isinirraa dhaaba. As keessa ban namatu jira. Haajaalii warra hambooma waadatiin as keessatti hafe jira. Na keessa guyyatu qabe malee akaakayyuma mucayyoo tanaati irra haajaalii moddollee keessallee kadhawaa takka hafe kadhawaan itti hafe akkasumatti jira. Ugdurana darbaniitiin jedhani sii kenne jajataan sii haa horan. Televizyiina galchitee uffata aadaa mucaa galchitee mucatti. Hoode ijoolleen ala jirtu obboleeyyan mucattii tanaa televizyiinas ergitet uffata aadaa ka isiin gadiin baatullee mucayyoo ergite kunillee maaliif ta'e guyyaa kana bareechisuufi bar irra rabbi haa bareechisu kanallee hin taqabbalta. قبل تنور تم إساءة قلبي كأن كيس تقدر نقول يوم كوني أو يوم كوني مكاني كوني إمتى بكى كان كيس تلتن وكنا نبى أجرو إيجان لا أجرو أكيد كيس أجرو إيجان لا قومني إبلو يوجد إبلو هو يجد كيس ويان أنا أقول إيجان لا كيس أما ما جت سال لا أما اللي مو ويا فاجم كل اللي فاجم كان لا كان أما مرة بكيس لا بكيس أما مو haasofni amma abbaan eegarraa immoo shamsii haasawaan kun isuma irra deebinaa bara isuma dubbannaa bara isuma dubbadhaa bara irra dabarsuu mootu harki keessaa qaba eessuma keessaa qaba dur keessaa qaba jedhanii barbeessu kanaan immoo lammata amma dumbarri eegarraa as keessaa qaba kan hin fudhatte amma intala immoo lammata meeshaatu jira amma qaan meeshaa kana barbeessu keessa warqii eegarraa immoo alqa jira dhibattaa kana malee meeshaa ammayyaa Bapak طيب biyya maratu aanatu eessumatu durbi hiriyyatu eegarraa keessaa qaban jira jaa akkana bar alaa dhufe jaa uffata jira jaa alaa dhufe jaa mucattii tanaaf ilmaan hanqatti ala jira akkana bar beeytu mucattii tanallee eegarraa warra keenya kana ganti keenya kolisi mosdollee yokkuma isaan homa takka waa dummallee numa takka olloo mul'ee waan takka wajji turuu qabaa barbee wanni walirraa warra horee walitti warra tole kunillee egarraa dirshaa keessaa qaba isaa isaanitti as keessa jira kana barbee ummara laallatti warri keenya dhufe amma ka warra keenyallee duuka buunu taane waruma damboo maalaaf komlee keessaa baana tarika isaanii warra keenya warruma keenya egarraa warra egarraa qoombatoo komlee keessaa baana yoo qabeen Lafumatti sukkuumatanii yatamanoo inni. موتور شفاطة نوف مي موتور شفاطة نوف إيه بند كنا يكبر بانومي Orinka Thank you.